الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وأشهد أنه هو البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين القويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، والرب يقول في كتابه: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العلي العظيم. خالق المنان ربي سنومي galanni kan keetii dachaan baay'ifame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Khaliqul mannaanii rabbii sin uume, galanni kan keetii dachaan baay'ifame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. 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 Akkam nagaa jirtan ummanni islaamaa? Rabbiin nu kabajee nu godhe muslimaa. Isinin jaalladha ummatan marhuumaa. Assalaamu alaykum akkana jalaan dinnee, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Ollaan akkam bultee beeka yaada isaati. Akkatti bule abbaa beeka mammaaksa Oromooti. Akkatti bulan himuun baay'eedha ulfaatti. Yaada keenya ibsachuuf qaqqabnee ma ol qabnee, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Erga nagaa dhaameen ammas nagaa dhaama. Nabi Muhammadii kabajamaan nama. Rasuul jaallachuudhaan imaanni argama. Alayhi salaatu wasallim tasliima. Jaalaluma isaanii tonneerra nu deema. Silaasaan jaallannee taane kabajama. Jaallachuudha dirqamnee silaallee amannee, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Khaliqul mannaanii rabbii sin uume, galanni kan keetii dachaan baay'ifame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Nageenyiif rahmanni sirraa jiraatu, jecha nuti hin beekne si haa mararfatu. Lubbuun koo fahliin koo fidaa kee haa taatu, hanga guyyaa khalqiin rabbii isaaf dhaabbatu. Duniyaan dhumtee aakhiraanis dhuftu, tarkaanfiin koo tokko sunnaa keena taatu. Takkaa namaan bitamne waan hordofnu hin dhabne, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Baay'atanii jiran mallattoon qiyaamaa, jara keessaa tokko dhukkuboonni hamaa kan akka koronaa humni isaanii cimaa. Addunyaan of himuun nu beeka caalamaa, aakhiraan hin jiru duniyaa maannuma. Dhiiraaf dhalaa jedhu hunduu qullaa deema, gariinis taa'eetuma ilmul ghaybii hima. Kana malees jiru mallattoon qiyaamaa, muslimni duunis beeki mallattooma. Utuu jirru qiyaamaa mannaa duusi kadhannee, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Qissaan baay'ee jira, an xinnoon odeessa. Seenaa Abii Lahabin si yaadachiisa. Abaarsa jalqabaa kan fudhate isa gabaabsee man ibsa, kanatti mufanneen himaa islaamummaa situ nuuf arjoome. Khaliqul mannaanii Rabbii sin uume, galanni kan keetii dachaan baay'ifame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Rabbiin Muhammadiin dukkana nuu ibse, ergamaan rahmataa jecha Rabbii labse, Abii Lahab ka'ee rasuula arrabse, Qureeshii gidduutti rasuula xiqqeesse, jecha dharaa fuudhee dhugaa gad ukkaamse, tabban laka jechuun rasuula deebise, namnuu ni callise, rasuulli xiqqeeffame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Ahaa, tabbat yadaa Abii Lahabiin deebiseef Rabbiini, haa ongoof tarka biilaa bomaan fayyadini, horiidhaaf aaliinsaa isan gargaarini, haati manaansaallee abaarsa nabini, azaaba keessatti guurtuudha qoraani, morma isheerra jira azaabni cimaani, lamuuna jaambaane quraanaan abaarame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Abii Lahab aaree akkamiin arrabsama, Rabbiin tokkichi kun maaliif gabbarama, Muhammadin ta'uu tasayyuu ergama, jamaasaa waammatee yaada isaa ittima, nabiidhaan wal loluuf ayaa gowwaa nama, jaahilli danqanii beeka akkas jedhama, seenaa kana dubbisii an odeesse hin finnee, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Khaliqul mannaanii Rabbii sin uume, galanni kan keetii dachaan baay'ifame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Kan akka biilaaf arrasta sanni bu'u, kan muslima hidhee isa kaanis gubu, ummanni jaahilaa silas qalbiin qabu, aangootti fakkaataa barcuma macabu, beeki kursiyyiinsaa faayidaa hin qabu, lubbuun muumintoota bilaashaan hin darbu, Rabbiin haa dhaqqabu muslimtoota miidhame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Khaliqul mannaanii Rabbii sin uume, galanni kan keetii dachaan baay'ifame, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Laa ilaaha illallah rahiim yaa rahmaani, balaa bara baraa meenun halaakini, sodaa koronaatiin qalbii nun raasini, zaalimtoota waliin qabrii nun kaayini, dhukkuba zamanaa Rabbi nun miidhini, qabaa keen dandeenyu koronaayyuun baqannee, ni'maa islaamummaa situ nuuf arjoome. Beeki hikmaa hedduu namatti agarsiisa, nagaa wal gaafachuu nama jibbisiisa, ittinfachuu mayyuu nama sodaachisa, wal birayyuu taa'uun nama rifachiisa, abbaan ilma arguu beekisa yaaddessa, ilma koon dubbisuu naanna shakkisiisa, hunduu achi walleessee shakkaanis ni shakkame, ni'maa islaamummaa situ nuuf.